لمو واهن دايو أمني كنا كتي وانا ما فيت يوكان مو وانا ما لالو حتى كان كيسي لال لجنة مالي نما كان ميتيرتا نما كان ديفا مغافت شو قبل نما كان سجودة قبل جنة وانا سجود بعد دبان اللين كم نسيت اللي دبان اللين كم حتى تنتي نفجرت إيه نفجرت حتى تنتي سنة موتو ما دور كتمت أكمل دور كتمت ما في دور كتي وانجل سيلال لجنة سيكا فن جنة خلتي نموت كان أولين هاسا هاجر لك أرجيني هود قبيني كنكي أبني أموتو أكا كنكي تو قد باهي تيوان برباد إسان جل جنة ديبي أتزيبيني سيكين نتكل لهن كم أرجيتي إني ميديا لغا إنت تتندي إني ميديا كمان دبي تفولي دبي هنفوني دبتنا دبلا يعني في دبل مثلا دبلا أبا عبد الله تنا دبلا أبان عبد الله كينيا دبي برا جيران إنسان دبي دبي برا جيران لكي كونو تنما كيس جرامي عرفاتي تي برتن مرة جرابر تنما فوني ولين دبتشا جرابر يا رجال أبان عبد الله كينيا تي جار صدا جار سنما برا ولي وام برا هاسوج بردرتي ثنا لفقياني أبولي سكان كانوا تدبلي فيديو أبولي جان تانتي تي ولي وان دبنو كابنا جراني نجايكا جراني جناني أنا أبولي جان تيجا بري كوما دبشاني تيجي جدتيني إجا أمباب هنا بوتا ولين تيجي كودا أبولي سي كودان كياني جرا كانغا فإني دكها وجد دبتو أوكي إجا تاتي تيجي تيجي كاني دكاني تين دبتن كاني دكاني دبتن ما جراني ni daga tay dana kit aba na isa na debisa likisi galcha akasi goda morma si ramur fisa argite أبان عبد الله وان سكيس جرا Allah na abban Abdallah ke sanjiru na fobs jeda amma ci yetuda obbolesi yana bilbile wana kana dijira nasri difa magafatu nasri tibalester ta isalle difa magafatu ti dubbin tunura hada batu na jeda obbolesi ko na da wale yetu obbolesi yafi أبو مراد نادى ولانيتين أبو مراد بقى كان كيتو بوئتيني يفهمني قافدا أرجيته بقى كان كيتو بوئتي يفهمني قافدا مجان كل الليل مبيا كين ناتي أتي الليل مبيا جولة جندة تكاتي إزين والميت وفوا والإنجاكون سر إمتي وانت بيسا أنا جرو بوليس كيالله بيسي كيسا غالي أنا بوليتي تيانن كابدا جدتين واستنا بفودت لي غالي نالين كان فتشيني كيسا غالي نانجو أيه أنا ما جا إسرائيل فمن قافتو جدين بوليس كوتين Andu ekumat kami dacita amale isa di fama gafadu nasri yo tate namni anara nasri jala tunjir wallahi billahi namni anara nasri jala tunjir yo kijib amale gitu anara nasri inde kanu yo inde wallahi ana ari kabu ana mira hama ke sa jiru saasan ola senetini takka yo tate le gede wen afo bu e jennan ittibu fadde male nasri namni anara jala tunjir nasri wallahi ol kaiti lal nama fi salata mu gombas gedi nasri di fama gafado oromo najete gombas gedi nasri di fama ni gafata gombas gedi kalani kana kani gafata yota te kale naqe nasri di fama ni gafata gale tanille ka tinabu se malinni gafadura ana wasna jede nasri ana was sigale ana wasna jede mallak kana ana tu sifuda hojjaddo ilmi mujaan kun mujaakenna dalagi fi godi fi rakkon qabuna jede gaafa duraa dhibba keessa dhibbatti harka dha'ee waastinaa fudhate nasriin ka itti nabuuse nasrii ammallee bar yookaan gatii inni feemasa ta'e yookaan gatii inni Dubaay jiruu fi miti bar nasriin kan itti bu'eef gaafa duraa anatu jiraa naan jedhe nasriin rakkinna wayii ni qaba rakkinni inni qabu maal inni gaafati waa itti barreessite siin deebisu gaafati itti waa bilbilte siin deebisu nasriin aansanii jecha itti ni manne bakka itti machuu dhabeefi bakka arrabatti darbeefi dhiifama ka itti darbeef illee sababa qabaa sanumarraa iyyuu nasrii dhiifama ni gaafadha jedhan kaleessallee walii dawwallee walii naasayaa turre jechuudha birrii kan kee anas sii galchaa naan jedhe miskiintichini garana sibiila baadhatee fiigaa oolee kaameraa dhee maal jedhee nama kaanii waliin cabee kaanii waliin maal godhe birrii 500 wanni inni naa galchuuf hin jiru sii galee wanni inni naa galchuuf osoo naa galchee iyyuu fudhadhu nasrii hin barbaadu jechuudha isinii galaa miti amma achuma as namni biroo namoonni hedheetiini Abba isi fannisiisa. Tigale? Ana mo obboleessi biyya waan achitti taa'ame natti hin himne. Abbaa muraadu waan achitti taa'ame natti hin himne. Tigale? Akka achi as namni biroo waan akkanaa jedhee nuyyuu aarree biraa kaane dubbilaan. Nutu aarree biraa kaane. Dhiifama na gaafachuu qabdi jedha. Gabbaateetiin gombas jettee dhiifama na gaafachuu qabdi. Ani kan maal jedhu gombas jedhee dhiifama na gaafachuu. Arafate makana tikatti waasi gaafadhu.
على فاتحة اللي في مجرى عبدي. مبروك تكتي مي هذا فاتي تكتي واسقاف الدوان نبني سي في نما كان جدو جارسون ما فوديس إلى اللي أسكني وان كان كهين لا هاي تنتي لفجرتو حتى لفجرتو هاتو تهين لا جدي نبني سر رافودي جارسون ما سر رافودي تجرا أبا عبد الله تسيني أسكني جدي أبا عبد الله كينيا كس تهاجرة أبا عبد يا الله كس الفات أبا عبد الله تنزانيا تهاجرة إنسان دبي تاني بس الفات إيش هي جارسون ما أبا عبد الله تكلمتي كبيرة كجدون إفيت إنت لا تجرا وانا كنا جرا إنسان من جدي جرا جدو دبي ستي براجي مهو دني بر دبي براجي دونا تفيدان سينجران جرو دبين سيار كامل جاتة مو سيار كابول تسيلي لك كست في دسول كجارسون ما سر رافودي كأتجارسون ما تكلمت مو كبيرة Ee جدون kajaarsi تبصر mana في irraa ستي fuudhee nu feetta dura abu muraadiin faatu osuma didu kaleessa giddin fuudhaniitiin dubbii kana fixi ati lafatti jedhanii. Siigalee dubbii ati fixii lafatti jedhanii. Osuma didu inni fuudhee ama dubbii tana ka'ee dhaqe. Ka'ee dhaqee maada dhiifama na haa gaafattuu jedhaa jira. Yoo dhiifama na gaafatinii yafallageen himtaa hin jiran wanni takka godhu hin jiru. Hai أما dhiifama دير dhiifama isa gaafata. ناقون ولا أبدي أجاب سنو على فاتحة من دعام bala galchini jettu oromoon bala galchinu baraari jetti wanni dalagame wanni ta'ellee tahe amma silaatiin obboleettii teenna namnu hawaasni siif falmataa jira osuma obsitee irra bareeda amma wanni godhan wanni lufe jedha amma mee atillee asuman nu qabami namni yookiin waan aga galgalaa irraa taphatti hin jiru usmeen illee duratti namni hedduun mana isaatii bahee waan kanas seenna jennee linneeyyuu qubuma qabaa namni wanni tokko akka abbaan fedhutti illee namaan qoran wanni haasaniin illee waan miidiyaa kanaa yoo kun argame kun hin argamu sanuma keessa harkifattee sa'aatii kana geette nu amma achi yaanee dhufne bakka waa haasaa rusani algabara jetti oromoon ergisan dhooggatinii jetti maali jennaan yoo sakara tole ufiinuu gadi buusaa jedhan akkasi yoo dubbiin sii tolte sillee wanni hawaasa ahoossi baasee si kaasen jiru hayxiteetu sii galte yoo dubbiin ammaatti isiinuu battalad deebiti ammaa fi warruma kaleetti kennate mee abbamaaf dallaatiif abdii irra dhiisi namni Abbaan Abdallaa ofii kan falanaan jedha bar mabruuk. Dheengadda birrii 68 inni namichi taxarraa nyaata ofirraa kan fale. Siigalee. mee na baasi kaalafeetii Abbaan Abdallaa erga yoomii idaa isaa kan falaa jira. Akkama yoo rabbi kennee fi kabalee rakkoon qabu doktorri faatillee asiranii iloonillee asiranii amma wanni gootani waan kana mee qabbaneessaa qabbuusaati doolcheen galtullee haftullee kaajjaa kam jedhe buttaa guyyee jedhanii akkasumatti osoo laallee jechuu barbaadeeti maaliif jennaan ka kolfaan hin godhinaa jira keenya gandi keenya kun maqaa baay'ee qabna garaa gamaa gamana waa walii fixuun dandeettanii waan jedhamuun qubanu akeekan waan ta'eef kanama ajjeecha maal jedhanillee zarraa fi osoo taate amaarruu sila oromoo qaata lafarraa fitte saniinuu rabbi nun kunne jiraanneetuma as geenne waan ta'eef nama ajjeesaa rabbitu nama ajjeesa malee ilmi namaallee nama hin ajjeesu ama waan kana mee atillee obboleettii teena nuu qabbaneessi waan kana ilaalaatiin jirra karama milkiitittiin hawaasa keenyatti illee as deebinaa jechuu barbaadee ta'an haa gabaabsinume asuma kun Ani faddaa mabruuk dhiifama narraa ta'a. Ija foona dhaabattee illee naan hin jedhina. Ani wallaahi rabbii kadhee harka nu darbite illee ija foona dhaabattee illee naan jedha. Addunyaa mataan irraa maal didda jennaan jaarsummaa ma arsii dida. Jaarsummaa ma arsii. Abboo dhagaa warra jaarsummaa wallaahi warra diyaaspoora biriisi inni kennuuf waliif guurre hin jira kun warra qarsichaa warra akka iluu warra akka abbu. Nama shanii jahan. Kana tabsiifnee barbaannu geema barbaadnee tabsiifnee onna jechuudha. Faaqee jalaa baasnee jechuudha akkasi ganaxalamne muka sinin nayna jechuudha yoo isin diddan nuti birri raajaan qabnu haati faatee ofii itti dhuftanii kadhattan jalqaballee nu beeksisii jettanii amaaraa kennitanii intala teessanii yoo kennu diddan maali koo dubbiin akka uufne nama ajjeefnattan kun akka walii himnee deemna kijiba dhiisa wallaahi akka ofii gaafattee ofii itti dhufanii chaalenjii itti kennanii qayyoon tun keessaan gaafa lolli jiru san eegi beebo gaafa lolli jiru suni eegaa dubbadhu isin bacha dubbata gaafa lolli jiru wallaahi namarratti kisi goote komentii kenna jala dhuftee waytan ijoollee irraa dhooru ana kafalaa jedhaa turte birrii isa gaafatan san igala muuziin gal birrii itti namicha saniif ka'an ana kafalaa dhiisaatti anaayyuu keessaan nama meeqa dhoorginaan jettee dubbataa turte jararra gortee jechuudha irraa dhiisaatte keerii yaadaa fi turte jechuudha
jarri quuftee teenya jettee wasitti birriin kennin maal ta'uu barbaadanii sanirraan hin daadatan nama ajjeefna achi nama ajjeefna sila nama meeqa ajjeeftanii dhaqqabdan qoo'isin moo wanni nama du'e achitti ajjeesuu barbaadan namni hin jiraa bar namni martuu gosa qabaa ganda qabaa faamilii qabaa onneen tun eessaa dhufte hattuun nama ajjeesuu barbaadu sun naaf galuu dide abbaa duulaa tun tokkosuu barbaadama abbaan duulaa angorraa bu'ee jira akka duraanii waraana hin hoogganu adabadhaa tataa birrii isin amma olii gaddeemtanii wallaahi nama meeqaan guurree kafallee barbaachisaa ta'e jaarsummaan isin jaarsummaattan ummanni kun kabajaan qabu nama baay'ee miidhamee jira wallaahi nama baay'ee miidhamee jira amma gaala baatee dubbattaa miti sababa jara kanaa ijoolleen teenya shamarroon dhiiga booyaa jiran keessan hin qalladdan jechuuti nu kanaaf bobeennee dubbanna nama fuudhaa jiru jira jechuudha abbaatii dubbadhaa guutuun keessa warra gurguddaan warra jaarsota gungumee fi kottu dhufeen deemtan kun illee gaxaabaa dubbadha. Arafate nu dhimma jaarsummaatitti illee ajaan qabnu asliin as keessa dhiifama aslii hin dubbatta. Nu dhimma jaarsummaatitti illee ajaan qabnu waan jaarsummaa jedhamu kanatti illee namannu dhiifne illee jalaa galle nu jarri kunniin nu lachuun of obboleeyyan kenna. Obboleeyyan kenna ka dhiigaati ka fooniiti. Obbolummaa jaraatti nu quuqa malee dhimma jaarsummaa ajaa qabaachuu dhimma sooshaal miidiyaa gubbaatti lallabnee ijjinee ijjisiifnee gad wal garagalchinee ijjinee ijjisiisuu sanii miti dubbiin. Dubbiin miiraan as gubbaan lallabuu sanii miti kan nuti feenu. Kan nu feenu kaminnin dhimmi haadha faaxeetii fi nama kana jidduu jiru jarri kun ilmaan gamaa gamanaati obboleeyyan garaa takkaati. Gamaa gamanatti jarri lamaan walii wacuun maatii lama waliif fida maatii ganda tokko waliif fida waan jedhutu nu quuqee gara nyaattoon nutti dhagamtee jennaan waan kana dubbachuutti jirra malee dhimmi jaarsummaa haati faaxee birriin isii haa galtu isii haa dhuftu kootti dhufee akkanas bahi achiin achi bahi kanaa miti nu dhimmi irra waan kana haasa'aa jiru. Obbolummaa jara lamaaniiti nuti illee obboleeyyan jaraa sababbii taaneef kanatti nutti dhagamee jennaan dubbachaa jirra malee dubbii miiraan as gubbaan lallabuu miti. Dubbii miira yoo taate innillee alallabu isiillee alallabdu dhimma isaaniiti Ameerikaa tenneen dubbiin laallu jechaa miti. Eenyullee birrii dhabee eenyullee birrii qabaateeti miti. Nuti illee birrii hin qabne waan isii kafallu yookaan ammoo waan isarraa kafallu. Dhabasanii miti kan nuti dhagamee akka namoomaatitti illee akka arsoomaatitti illee akka dhiigoomaatitti illee kan nuti dhagamee nu dubbachaa jirru. Isaan lamaan jechuun ilmaan ganda takkaati, ilmaan ardaa takkaati, dheedaa cinaachaa walitti aanan jechaaf. Malee miira dubbii miidiyaa kana gubbaatti oofuutii miti obboleessoo. Isaa miti kan nutti dhagame. Abbaan barbaade nyaatame, dhiifame, ajjeefame maal ta'ee miti. Dhaadannoo waan wal nama ajjeesisullee hin jiru, kan nama ajjeesullee hin jiru. Sanii miti kan nutti dhagame. Isiillee as gubbaa waa jechuun miidiyaan 100% more than 75% warra biyyarraa laalu. Biyya taa'anii obboleeyyan isii haa ta'u, obboleeyyan isaa haa ta'u, ardaan sun taa'ee dhageeffataa jira waan jarritti jiran. Ardaan maal jedha? Ambiti maal jetti? Jarri tun obboleeyyani maaf kana jetti jechaa ummanni kun lafarra waa itti dhagama jechaaf nutti dhagamtee jennaani malee dubbii biraas keessa sharafachuu miti. Jaarsummaatti fayyadamuu miti. Dhimma jaarsummaa ofeetani samittiin qajeela dhimma jaarsummaa irraa ajaan qabnu. Ammoo haadha faatee. Ila allaattiin baarii fincoofte jennaan baariin bakteessaa fi miti baala gummaa isiitiif jedhan. Inni mallaqa waadaa siiseen sii kenna jedhee itti waadaa sii gale san si dhoorgachuun